আসসালামু আলাইকুম, আকাম জিরতান হর দফতোতা চ্যানালি বলতো মাল্টিমিডিয়া আসো সামতা কাইনে খানাস দুরাতিঙ্গা আকা বাসা নানাতিফি ওয়া হিস রাবার চাজিরতান আব্দি গুদ্দা কাবনা আর রাস গা কত আসা গেলাফা ইসিনিফ কাবনে ডুফনে জিররা আসো সামা খাইনা ওজিন তুর্তি গান ইসিন জানা আসো মানুগা চ্যানালি খাইনে খানা সাবস্ক্রাইব গোড়া হিরো তান খাইসান ডিফিস শেয়ার গোড়া ইসিনিন জেনা আসো সামা ওজিন তুর্তি গারি Asosama sansalata jirenya kota saglafa barisafi dehisanis Abdul Hakim Shamsuddin tik obodas miseji itide bisetin erge amas hinde bisne malta te iru jeeti yadoi halkan khaysa turte miseji boru alagarra waan hunda siif hin hima jettee naaf deebiste maaliif akkana na gooti dhiiroo abbaa insi ni dide lakkee hayyamuun dhabu jechaa rakkadhe ganama ganamaan dhuftee waa hunda naaf himte hassanoo abbaan kiyya nama birootiif na kennuuf qophaa'ee jira nama qabeenya qabu akkaan heerumuu fedha gurbaa isa wajjin hojjetu kan umriinis narra guddaatiif na kennu deema naan jette if keessatti rabbiin maaliif tila kana na fattana je'eetii yaaduu eegale harkadhe gisiin je'e narraa fuudhee fatanaa guddoo tana maaliif na fattane duuba ati akkam jetteen je'een sagalee qabbanuutu takkan ani ammatti waasan hin taane hin heerumuun jeen namaan hin beene kan umriinis narra guddaa waan qabeenya qabuuf qofa heerume akkaminnaan jette baaba anqaalii keetis diduun hin jaaladhu waan ati naan jettees ni hin godha kanaafuu waanuma hundaahu dhiise an ammaaf heeruma hin fedhu suutaan gaafaan barnoota fixe heeruma je'eeniitiin dhufe naan jette malli nu lameenuu nu dhibe nu harkaa facaate niyyaan teenya sirrii dhufuu didde isin garuu ammallee asanoo kheerumaa fidhiisi an rabbiin du'aa'ee akkasii kadhadhee bilaashitti akka lafan hin dhiifne nin beeka saniifuu atis du'aa'umatti na waliin jabaadhu naan jetti anis haayaa du'aa ittiin jabaadhaa je'eenii nu lameenuu du'aa'uma jabaachuu seenne waan biroo silaahis maal goona barnoota eegallee guyyaa tokko osoo hin bulin abbaan isii guyyaa tokko na yaamee akkana naan je'e ati nama gaariinsise ani qoochiisiifi malee ilmootiyya akka waan birootti hasooytuufi miti kaniin si qaxare si hojjechiisuu ture ati garuu amantii hin qabdu arraan booda naannoo mana kiyyaatiis akka hin baane isiillee akka ijaan hin agarre naan je'e hedduu rifadhe arraas dachiinatti dukkanaa'e durirraahuu akkanan jaalanne hin beeka inni nama qabeenya qabu yoon taane hin jaalatu nama qabeenyatti amanu aayyee hin dhufu je'enanis fuula aaraatiin mariyam naaf dawwaltee ati rabbuma irratti hirkachuu qabda rabbi irratti hirkachuu san qofaan dhiisin waan hunda rabbii godha abbaan kiyya dideef addan baanu garuu akka rabbiin hin dinne du'aa jabaadhu naan jette anis nu lameenuu waayyee du'aa itti haa jabaannu je'een caalaan waan hunda na duubatti dhagayee hedduu narraa aare guyyaa tokko na dhufee an akkanas hin seene hiriyaa kootiinsise ati akkamitti kan hunda na dhoysita je'ee aaree dachii girgireesee na biraa deeme amma harka duwwattiin hafe nama tokkoilleeniif biraa dhabe maalumaaf rabbiin dila kana na fattane dhiiroo je'eetii yaaduu jalqabe
jechoota Mariyam yeroo yaadadhu garuu alhamdulillah hin ja'a. Nama meeqa kanaa gadii, nama meeqa kanarra rakkataa, saniinif dura qaba. Ammaas rabbiin fatanaa namatti heddummeessuun jibbansa isaa hin ibsu. Nabiyyoonninis fattanamuu turanimi je'eetiin ifin haasawa. Torbaan tokko booda caalaa dhiifaman gaafadhe waan uumame hunda himee fi siif himuuf anaa ka'ee harmeen duute dhiifamanaa godhi je'een. Inninis dhiifamanaaf godhee akka duritti deebine. Mariyam mana barnootaa qofattiin arka. Achumattuu nama nu jala godhanii haasa'uu hin dandeenyu. Garuu bilbilaan dabree dabree ni haasoyna. Haaluma kanaan kutaa 11 xumurree 12 seenne. Kutaa 12 garuu hojjechaatiin barachuu jalqabe. Mana warra Mariyam irraa waan hin ari'ameef. Garuu hojii jabduu miti. Torbaanitti guyyaa boqonnaa qofaan hojjedha. Mariyamis dabree dabree maallaqanaaf kenniti. Isiin gargaarsaan na cinaa dhabamtee hin beektu. Kanaafi yerumarraa yerootti jaalalli isii natti dabaluu malee irrisee hin beeku. Amma akka durii manatti dhaqee qo'achiisuu waan hin dandeenyeef yeroo barsiisaan hin jirree ol ka'eetiin kilaasii guutuu waliin bakka isaan dhibe isaan guutuu waliin barsiisa. An garuu Mariyamumaaf je'eti kanneen kana godhu. Yeroo tokko tokko miseejiin mata duree yookaan toopika isii dhibe gaafadheetiin sanirratti ol ka'ee kilaasii guutuu barsiisa. Kutaa 12 haaluma kanaan xumurree qormaanni intiraansii gahe. Jidduu qormaanni dhihaate sanis akka durii kophattillee tahuu baatu kilaasii waliin Mariyam qo'achiisuu ittumaan fufe. Akkasitti qormaata fudhannee nuti hundi gammachuun xumurre. Isiinis akka baay'ee irraa gammaddee bilbilaan naaf himte. Xiqqoo yeroo turre qabxiin bahe. Qabxii kutaa 12 xiyya meedisiniin na galche. Isiis sila akka durii kophatti qo'achiisu jiraadhe meedisinii galuun isii hin oolu. Garuu ammas bareedaadha. Injinariingii galte. Garuu wanni qalbii na cabse yuunivarsitii garaagaraati kan nu dhaqqabe. Ani Finfinnee yoo na dhaqqabu isii ammoo haramaayaatu gaheen. Caalaanis injinariingii Jimmaatu gaheen. Nu hundi adda facaane. Ji'a jaha guutuu akkanuma dabarsine. Amma garuu bilbilaan wal qunnamna. Yeroo tokko tokko ni haasoyna. Yeroo hunda garuu anaatu bilbila. Isiin baay'ee hin bilbiltu. Yeroon gaafadhus kheerumaa fi dhiisi naan jetti. Kutaan 4ffaa itti fufa. Asoosama sansalata jireenyaa. Barreessaa fi dhiheessaanis Abdul Hakiim Shamsuddiin. Obboleen keenya egaa asoosama keenyatti akka bashannanaa jirtan abdii guddaa qabna. Asoosamni keenya egaa gara dhumaa gaheetti jira. Kanaan booda yoo akkam guddate kutaa tokko qofaatu hafa. Kanaafuu egaa kutaa tokkichi asoosamni keenya kun akkatti dhumu waan ibsuuf asoosamni keenya kun akkamitti dhuma yaada je'u beekuudhaaf chaanaaluma Bultuu Multimiidiyaa kanarratti akka eeggattan isiniin jenna. Chaanaalii Bultuu Multimiidiyaa kana egaa ofii keessaniifis subscribe godhaa. Hiriyoottan keessaniifis share godhaa. Viidiyoolee isaatiis like godhaa. Waliin haa guddisnu jecha. Ani gara kiyyaan asumatti nageettiin isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.